Asliin illee kaleessa Nuuraddiin jechuudhaaf Mahammad Nuur jedhee arrabse malee gadatti nama bu'uu miti asliin illee. የኔ ቆንጆ ወላሂ osoo ati dhaabattee fincooftee ani qayyadhe homaa itti saalfadhu. Haasa hime wallahi. የኔ ቆንጆ arramaan hin Nama bu'uu miti asliin illee. Nuuraddiin baabaa jechuudhaa fi Mahammad Nuur jedhee walitti qabe malee asliin illee nama akkasii dubbatu miti. Mahammad Nuur jasaanuu qaba. Anaa nama galataati keessattuu anaa nama galataati. Anaa nama galataati. Geemimmaan gaafa inni dheengadda አንድ ጊዜ haadha faaxee kiwin balu naa xaafu namni asirra jirtan wallahi namni haadha faaxee kiwin jettanii hin xaafin jechuudha. Jaarsi keessan guttuu keessan haadhitu tokkana oolu. Warra hin qabne immoo fireetti isin haa kennu. Matammaan Haadha faaxee kiwin jedhaa barreessa. Qulqullaa hullaa. Matammaan gaafa inni nama 50,000 irratti ol na qabee sun na ga'e. Ni galee. Anka aare kaabinoota tunu haarsa. Gadaan guyyaa 2 beellama qabee ture jedhan Nasrii. Beellama guyyaa 2 qabee birrii tana akkuma gaafa duraa hooyyettanii uummata kanatti challenge na kennisiiftan ammallee hooyyedhaati. Uummata kana mallaqa kana haa kenninu jedhee guyyaa 2 beellama qabeedhaan. Gaaf tokko Nasriin miliqeedhaan, gaaf tokko Mubaarakeedhaan, gaaf tokko Baabaadhaan. Gadaan xifaatiin qabu as keessa. Jaratti dhaga'i ati jaratti dhiisii maraattichi kenna 500,000 tanaami miliyoonaa hin galchaa I'm sure kana hin shakkinaa gurraachicha kennallee waan taane afaan akkas hin baane jedhiini amma wanni gootu mucaa bareedicha kana jechuudha gaafa guyyaa 10 baatii gaafa ji'a 10 guyyaa 12ffaa cidha ajaa'iba qabnaa ciini kenna addaan hin citu. Inshallah ga wal fuudheetiin fikirii attattamu isinii. Haram aleeka. No. Anillee laali. Dhageeffadha haadha faatee serious. Silaa as jiraattee haadha faatee jaala godhadhaa garuu immoo yeroo hundaa jaartii tiyya jaartii tiyya waan taatuuf jaala ta'uu qabda naan jedhanii akkasitti kaameraa fuuldura na dhaabanii jiranii. Jamaarree dhaggeeffatu rakkoo ta'u beeksisanii hojjedhaa fi rabbiin ittiin isa haa ga'u guyyaa isaan inshallah osoo mataan illee Kana warqii. haa milkeessu. Rabbumaa jedha rabbumaa jedha warri Dubaayin keessa wal fuutan. Miizota jechuudha qorqooffaa citanii kan dhaabatan saniin nu sirreessa. Amma kaleessa baabaan tokko wayiiti achi deem jedhan dhaqee achi deem dhaabatee achi. Koonistiraashinii torba tokko koonistiraashinii maal guys? Koonistiraashinii koonistiraashinii. Ammallee ammallee jaaloo hin gara laafaa kara bosi godhe akkam taata? Rabbii jedha miizonni sana xala dhaabatanii wallaale yoo kun Tokko jiru kana qallaa kana laal laal laal. Tokko qallaa kana. Waa gurra kana miidiyaa keessatti argeen beeku. Rabbii jedha miizota miizota sana xalsiisaa mataa keessa tumaa. Miilana nagartaa qoy ka inshallah. Miizota sana xalsiisaa miizota miizota muudii keessa nyaataa Kan jiru. immoo biyyarraa dhufan. Wallahi miizota sana xalsiisaa sarkiin keessan bareedaa akkaataan itti sarkii gootan maashaallah miizota sana xalsiisaa. Yaa Rabbi nu baasika. Muudii Ummata sarkii Rabbi jiraati yaa Rabbi gara laafoo folchi jedha. Amma guyyaa himanne yaa Rabbi gara laafoo gaafsana folchi jedha. Du'aa hina. Koonistiraashinii torbee tokko fudhatte dhiiftee style ofii fayyadamti gaafas dhufteetiin uummata afoo gabbuutee kaameraa nama meeqa afoo jala teesse. Koonistiraashinii moo sana xala sana xala. Abbaa Abdallaa du'aa godhi meet qalbii dhiisi. Kolfaa sala deeme kana. Sana xala maal jedhama ka torbee tokko fudhatan sun maal jedhama wannoo gara laafoo. Wallahi laa ila. Kaati fiqranyaa kee jettee yookaan faarsita sala deeme si arrabsa ijoollee biyyaa tettee gaaf kaan jalatti na arrabsaa turte. Raggati takka. Rammee raggati. Allolli kana konkaa itillee hin fuudhu hin du'u hin fuudhu. Sitti fuudhennaan hin barkiyyaan. Wallahi Ramadaan hin sitti fuudhennaan. Raggati. Abaarsa beeraa qabaayeseen kun hin gabbatullee hin fuudhillee. Koonsartiidha. Eeywa practice practiceiin torbee tokko eessa dhaqa qoyyee bar torbee tokko 15 practice fayyada. Biitti birrii zaraftiin daabboo zarafa furuu didee rakka caga barbaadde wallahi seeyyamnee jirra. Kanaafuu Inshallah. miizota keessan tolcha miizota keessan sana xala bannaa taachise. Gize gize isin harkaa bada akkuma dheengadda bodyguardii wannoo san isin godhata kormaa lukkuu san. Maali? Ani hoo rifeensaa dhaabadhu maarafaate akkanumatti haaseen be'ati ammaa kaariitii yallee waa hundaanuyyuu hin beeyta. Gara laafoo ati ilaali Afrikaan maaltu sirra deema beektaa Afrikaan dance gaafa. Nadi dan abboo manni kun na dide yaaki Afrikaan dance naa godhannaan ati nama guddaadha. Jaarsi maraa ta'edhaniitiin asirratti waraabanii jaaloo hin dhageettanii mi. Ammarraa Dhageeffadhu dubartii. Afrikaan dance ka gaafa wannoo san jechuudha akka gaafa bahaar irraa san viidiyoo san wallahi harka shan hojii deebi'ee ilaali akka akkasii san hojjedhu muudii akkasii san fayyadamu. Malee ati goondii kana fayyadamin. Hin fayyadamu ani kalaas Waan teettee godhin amma booda baandiraa saqaluu kiyyaan kun gadi bahee. Wallahi. Kalaas. Amma gaarii waan na gorsite malee hin godhan. Gari Toofi gariin kennee baay'ee jaalaa bara. biyya naadii subar miizeen tokko miizeen gari gariin bara. Giiftariin kiyya kun illee jaalaa bara dafaatee. Ah, Rabbi, tam akka isaan bira Haadha faatee. tam akka isaan bira keessan kaa inshallah. Hin jirti amshir. Lookiin irraa baaftee. Sumayya. Atillee moo. Sumayyaadha bartiyya. Ramadaan eekoo kaabachuu kaa inshallah. Sima qofa miizee ta'an tush tush. Amma warra jala jirtanis warra haadha faatee jirtanis dhugumatti serious namoonni isa beektan ni beektanii qaamanii maammee jechuun nama yaa'u dubartiileen zamana kana xiqqishuu si jajjabaatteerti. Nama Guys, baay'ee jalaa. Wala sargii isaa irraa nafin koomentii jalatti warri haqa isinirraa qabdan koomentii jala barreessa. Anamma koomentii sargii warra Dubaay koomentii beeraa dubbisa dhaqee birriitii. Laa laa kanarraa omuun qabu amshir. Sargii warra Dubaay akka gaafa sargii kumeestoodha koomentii dubbisaan taa'e. Kun yoomuu hin jiru amma barreeffadhaadhiin odoo sargiin hin genne ofirraa kafalla haqaa yoo qabaattan ka dharaati miti barreeffadhaadhiin. Wallaahi koota abba Abdallaa bakka. Walla Sumayyaan na diiguuf nama diiguuf. Maatti beekaa kiraa hindi bira tale dira fakkaate. Amma haadha faatee dhagaye. Ah, Laal sargii isaaniitti aansee kiyya promooshinii baatee tokko na dalaye. Maa waaqa laaltaree haadha faatee maal ati diddi akkam godha sireen du'a. Dhuguma wallaahi fuudhuu edda isaallee sagantaan bor qabama. Jaartiin tantee kun jaartiin tantee kun rabbi jedhe gaafa wannu godhu bukkee dhaabatu. Wallahi billaa sii dhaabaa. Maali? Rifeensa dhaabatu wallahi billaa sii dhaabsisa. Eeshi miila na waa dhaabu akkatti haaseen. Wallahi dhaabadhu. Sumayya illee intala biyya ati natti heerumna na didde. Siimboon na didde. Ati na didde amma abdii kuteetuma gondar illee haa taatu darbuudha. Dhaabadhu wallahi anas hin jedhe. Annoo intaltee ati argatteertu maashaallah bareeda jedhani wallahi jimma galtee jedhani isin. Yaa Rabbii kiyya dhugaa godhi kaa. Ammaatti beeku waan Rabbi asii. as hin deebisini jimma dhattan jedhani. Haadha faatee bannaa nyaanam isin obsee hin dhaqaa bakka biroo bee dhugaa Rabbi natti himi. Wallahi deema rabbi bichaadha isin hin deebisin malee inshallah. Doktora irraa na fuudheeti bara. Wallahi deema. Xayyiba. Astagfirullah. Xayyiba fuudheen ajjeesama malee si godhan taate. A'uudhu billahi sun habibi ati takka dubbannaan ala baate guyyaa hunda ala kuruphee ala fiidde dhiisisun bultii hin taatu. Ati bara ati akkoo anchi koo usteedha shekko bakka waan feetee hora gooteen beekta rakkoo hundaa. Habibti miizee godhanii nama nama miizee godhanii mushurraa dhiisee kale miizee mushurraa kun gola dhiiftee bara ummata keessa galtee bara. Xayyiba asala jirti xayyiba sukkaara itti gaala keessa. Koomentii jala wanta jedhanii ni barattuun akkuma dubbii jarjartisu deemsallee jarjartu. Toofikattuu eenyu naa fuunu warra beektu keessaa. Nosuma qashtii itti fuudhi qashtii qumatiidhaan illee tokko. Habiibti akkanaa nu bara oolanii bara kakashtii asii deemte kan hin booya. Ee habibi inshallah sumayyaadhaa fi qashtii tanaan akka malee kana wal afarsanii bara. Bar waan nu godhan muudii isaan qabatan. Ani madaamni madaamni tiyya naannootti an bakka amma hojii fi isiin deemuu heddeetti yoo nu addaan baane yoo xiqqo turre baara jiran habiibti. Asnaan ta'ee gadhiisa. In kasaarte badhate wallahi billahi. Kottu bay rabbii malaaxaa gara laafoo keessatti haa awwaalu bulloo kayyattu kottu bay dokke. Maal haadha faatee osoo ati jirtu akkamitti na keessatti awwaalan billaa aleeka dabbaan jettu maal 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 cakkinesh banee banee cakkinesh. Suufa ergifatee sargii dhaqee sanuu profaayilii profaayilii suuraa ka'e profaayilii kaatee na arrabse. Bari qannaanii haa yoo ani fedhe akka tola amma beekta walirraa toora jismiin kiyyaaf keellee tokko mi'a akkanumatti ilaala tummaa wal biratti mee iskiriinii malaale. In qannaanii bar qinaatiidha dhiisati miira keessaa beekoota tiyya. Gaazexeessaa isaa ta'uu godhisi. Ani alhamdulillah heerumeera jaarsa gaarii argadhe kan na biraa mul'atu kan na bira dhaabbatu na biraa mul'atu. Haadha faatee osoo ani assalaamu alaikum jirta haadha faatee dubartii hundarraa ati eenaa taate qalbiin si arginaan na harkaa dhamaate ati maaliif garuu ana harkaa baate jaalala keetiin onneen na arganti. Gachiisuuf deemnaan abjuun si agartii sin jedhu onneen ati mana biraa deemta. Ara ta'uu bannaatis. No, wallahi anamma kutee jira. Bakka harka namaa seeneera wallahi. Hagana sabri godhadhu.